Sifankabo, galata sifankabo, galata sifankabo, galata sifankabo. Eenyu Waaqayyo marsii godhe. Maqaan koo Kumeen jedhama. Kumee Cimdiin jedhama. Kanan bakki dhaloota koo Wallagga garuu nan jiraadhu asuma keessa. Waan dhugaa ba'uu barbaadu waan baay'eedha. Garuu isa keessaa kan natti mul'ate muraasa nan dubbadha. Ani jalqabaa fi daa'ima godhadheen ture biyyatti. Daa'imni sun garuu fudhateera. Baay'ee waan dhabeefis baay'een gadda keessi koo. Kanaafiyyuu waldaa kamiyyuu hundeeme boqonnaan qabuun ture as kanan dhufa. Yoggaan dhufuu daa'ima namoota baatan baay'ee ni dhaabu. Akka koo maaliif abuu didan fanatti fakkaata. Kan deemus kan baatus na dhibaa. Kan garaatti baatus achiin booda otuman jiru ji'a 3 waan ta'e iyyuu hin taane na dhiise. Walduma kana dhiisuun qaba bakka. Naalaatee ka'ee maaliif fudhate kanan jedhu dhiisen duubatti deebi'ee nan taa'e. Hin deemne soddoo biraas hin deemne. Manuman taa'ee tuman taa'u. Maaliif waldaa dhiiste naan jedhan namoonni na gaggaaban akkana kana. Achiin bakka maali miila kee koo tokko ta'e Waaqayyoon danda'u ree. Kana maali kun waan guddaa ta'e kun nama hundarrayyuu kan jiru. Kanaafuu deebitee amantii keetti deebi'uu qabda naan jedhani. Achiin booda na dhufeeyyuu roobiin ittiin deebi'ee ji'a 3 waan ta'e dhiiseen ture. Dhufeen gaafa sanbataasaa bireediin irra jira. Achi kaan alaan eebbiseera. Kaan immoo hojiin eebbiseera naan jennaan. Ameen jedheen fudhe kanaan booda kan koo ta'a jedhee fudhadheen galee achiin booda bakka namoonni akkanani amantii sana dhiisu waan dhaga'anii jiraniif iyyuu ammas immoo nu harkaa baatiire kan jedhan sanatti deebisanii natti fakkaata. Mormi kootii walitti wanta biraa ta'e buna yoo nugu mataatti na deema biddeen yoo nyaadhu mataatti na deema achiin booda mormi koo kun kana ol kan biraadha kun mudhiin koo kun kan biraadha kanaaf kan biraadha. Bakka sadiitti nan goototee kan ta'u fideen oomtirootiin ganama isaa kadhatu naan jira achiin kadhannee namoonni dhukkubsatan achi as ba'aa innaan ishee ba'ee baana bofanna xaxamu abjuu kooti bofanna gidda guyyaas halkanis immoo na eega achiin booda afuritti iyyee ba'ee achiin booda dhaabadhonnaan dhaabadhee gaa'ela dhaabbattee taanaan jedhan garaatti baattiyyuu namoonni qabamee garaatti baattiyyanii achi ameen jedheen isaan boodani waa'ee kuba koo irraan badhe waa'ee garaatti baachuu koo qallaan gammanne bakka ayyaa booricaan gale jechuun hin danda'amu. Galanni Waaqayyoo baata. Akka keessoo walitti rukutaate Waaqayyoo ga'a. Achiin booda mana kiimii deemuun qabaan jedhee namoo kolfa baqqaasuun jedhee man kolfa akkuma gowwaa waan ta'eef taa'in kolfa namaa kun kolfi taanaan ani beekaare kolfi na godha waan jedhee achiin booda mana kiimii deemuun qabaan namaanis kuraa fayyitee kamiteena lakki fayyus immoo deemuun qabaan jedhee achiin nan deemee ilaalamuun barbaadeen jedhee maaliif ennaa akkan garaatti baadhee ilaalamuun barbaadeeraan jedhee achiin booda maalni waan ati deddeemtuu fi kunnaan gallee naan jedhe itti sinimne bakkaan achiin booda ilaalamnaan garaatti baattee ta'an jedhe aanoo durayyuu beeka yaadumaan cheekaabbii kan malee jedheen galee achiin booda garuu garaatti baachuu koo dafeema garaan korre guddachuuf baay'ee rifachaan ture Waaqayyo garuu beeka bifa agarsiise baachisee na agarsiise achiin booda lolanatti baay'ate sumayyuu deebisee immoo lolanatti baay'ate manuma keessa Hoggaanii sun akka Waaqayyotti deebi'u garuu lolli natti baay'ate. Maariyaa Waaqayyo kun bakka ani baachuun koo dhugaadha. Itti caalaa jedheen dhimma dhiiseen biyyatti galeen ji'a tokko waan ta'e taa'een achiin garaatti baattee hoo maaliif akka taatan baachuun koo maa miti kanaan boodan immoo nan guddisa giddiin qabiinaan hanga sin gargaarinaan jedha. Garuu waan hin guddisuun qabu abdii immoo qaba. Achiin booda isumayyuu keessa deebi'ee immoo deebi'ee mana koottis nan galee nagaa Waaqayyoof haa ta'u. Ayyaanni Waaqayyoo inni lafa kana jiru inni mana koorra buufatee jiru galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni har'ayyuu nagaa kooti itti maddee layyee hin beeku lafa kana cufee qaanee hin beeku isaaf galanni guddaan naaf haa ta'u. Ammas sabni Waaqayyoo naa galateeffadhaa. Harka keessa walitti rukutaate Waaqayyoof galata guddaa. Waaqayyo to'atu garaatti baatiin sitti dubbateen akkuma dubbate immoo akkatti si baachise jechuudha. Na baachiseera.
Oma guutee na baachise malee baachisu. Galata guddaa Waaqayyoo isa warra dhabaniif kennuu danda'u. Hawwii garaa namaa isa dubbisu Waaqayyoof galata. Achiin booda otumanii deebi'ee jiru sagantaa xoomaaf sagadaa otoo kadhachaa jirruuti. Gaafa guyyaa sagaliiti qaniisaa sanbatarra bu'eeyyuu obboleessi koo tokko duraan barsiisummaa miti barumsisaa garuu taa'urra jedhee barsiisummaa hojjechaa ture. Otuma hojjetuuti immoo biyyatti daafii koronaafis galee biyya taa'aa ture. Achiin ufaan jira mannaaraatti na eegdaa'in maanni silkiinsaa kun eessanii inni mannaaraatti na waamu ennaa ayi maalli lakkoofsuma kooyyuu wallaalte jechuudhaan seedhamoo aniyyuu wallaaleera eeyyen jedheeni abjuu kooti raajii daawwetu ufeet akkas godhaa ture. Achiin booda baqqaa isaatiin nan arge wanta abjuun argan jedhanii akkasi ture. Sagantaa siif jedhee nafeen jedhee ammatti deebii kaaree deemee naafis naa kadhadhuyyuu naan jedhee ishiin jedhee naa daawwalamee ture asitti kaasuu hin dandeenye yeroo sana sagantaarra hin jira. Achiin hin sodaatiin naan jedhee wangeelaawwan asin jiran irreeti amma hin sodaatiin kakuudha inni meeqaffaa kedheen lammaffaa kootiin jedhe inni duraas kakuudha nammaas kakuudha na ameen jedhee man fudheen. Achiin booda isaatiin ayi milkooftee raajiin gaafa sana maannaan jedhani innis milkaa'eera atis immoo humna koyyuu sodaatiin naan jedhani abbaan manaa koos immoo waan gaarii godhes waan yaraa godhes gaarummaan isaa badaan odeeffamu. Achiin nagaan ta'ee fiira gaarummaan isaan odeeffamu yeroo baay'ee naan jedhe achiin ishii jedheen fudhadheen galee isaanis lafa inni jirutti nagaan ta'ee fiira inni kunis milkaa'eera naan jedhani. Akkuma jedhamoo milkaa'eera dhinaa daawwate innis. Obboleessi kee amma barsiisummaa gara maaliitti jijjiiramee jira? Itti jijjiiramee jira. Waaqayyo duraan dursee dubbate akkuma dubbate raawwatee jechuudha. Raawwateera. Waaqayyoof galata guddaa dhiyeessaa. Waaqayyo dubbate raawwachuu danda'u. Siifan qaboo